Sila amma ati narra fuudhuuf yaada qabdaa? Ayyee amma dura si rakkise maaliif si rakkise deemu? Beey magan maaluma yaadni kanaa? Innaa akkam jetta kaa siin fuudhuu barbaada akkam nan heerumtu? Rakkoon qaba hayyee. Naa naa taatee jirtaa hedduun takka das jettaa ni bareeddaa maal jisee hamu akka ati itti bareeddu. Hedduu bareedda atillee naa taatee jirta. Wallaa akkas taanaan siin fuudhaa wata. Si taanaan siin fuudha. Rakkoon qaba hayyee. Wal funaa. Hayee taate akkas taanaan. Si taanaan siin fuudha. Si taanaan siin fuudha. Si taanaan siin fuudha. Hay hay boo narratti moo caalaa? Maal narratti maaltu sirra maal ta'e? Hay boo caalaa narra fuudhuuf moo narra fuudhuuf yaada qabdaa? Mee isiin eessa jirti? Eessa jirti mee isiin waliin isin guba? Inumaa caalaa akkan eegalte? Ani wayin dhugaa fi ala hunda. Uff, Caaltuu maal taate? Ammaan dhageetiin sirra dhalaa biraa fuudhe. Fayyaan qabdu maal garte silaati? Akkanumas sa'a 24 dubbumateetu dadhabe an. Akkanuma lafaa kaatee iyyitaa nagee maaltu maal ta'e ammoo maal garte? Sila amma ati narra fuudhuuf yaada qabdaa? Caalaa dhugaa naaf hin osoo nan dhoysine. Kijibaa wajjin hin jiraanne naaf ati. Beey magan maaluma yaadni kanaa? An sirraa maal dhageetiin dhalaa biraa fuudha Caaltuu? Naa deebisime maaliin sirraa dhagee rabbiin afur ayyame an ammoo suma qofaan fadhaatuu naaf geessa. Hayyee hin yaadin caalaa. Anuu caaltuudha. Guyyaa ati ta biraa laalte naafeti. Walirraa fixannee anuu na beektaa na caaltuu. Amma hin dubbadhu. Salliixa danfaan sin naqa. Na agarta anuu na beektaa. Caaltuu ta'uu nan irraanfatin. Ni maraatte obbali. Fayyaan qaba hin maraanne. Hello. Oo Luqmaan. Nagaa maal jetti saahiba kiyya? Fayya alhamdulillah numa jirra kunoo. Numaan jira dhiyoo tana bilbilus dhiiste kaa. Hayyee. Maal hojjetta? Qaawumatti hin jira manuma keessaa hin jaartii darbamtu sanii hojii dubbii jira. Umraatii si boo. Kan haa rifeensa murannaati. Ani ammaan tanaan rifeensa muradhe. Hayyee. Atilleen sirraa hin ciraa. Rifeensa muranneetti? Egaa sirraa hin mura an muradhe. Hayyee taate eessattiin si dhufa? Hootu mana rifeensaa duraanis kan. Ka duraanis kan hayyee bakka taate. Aboo as kan mee kami ka dawwale kun? Kami ka dawwale? Fidi mee hay. Ni cufa taasisa inuma. Eenyu sin dawwale? Luqmaan hin beektu saahiba kiyya. Luqmaani. Ahaa. Isa jala deemu eegalte ammas. Inni saahiba kiyya duraa hojii deemna wayin irra hojii deema si duraan beeka isai. Ahaa. Na dura beektaa isa? Si duraan beekee. Caalaa akkas jette. Caaltuu ati fiifuu kana naan jettaa? Luqmaan jala naaf deemu jirta ati. Naaf deebisi caalaa. Maal jechuun Luqmaan jala deemu jirtaa? Gurbaan san dhalaa baay'isa. Lakkaanuu kanaaf garagalte dhiyoo kana haalli kee kunillee sirrii miti. Akkuma Dhala baay'isa jechuun lamaan baay'isa moo sadiin baay'isa? Akkam dhalaa heddummeessaan sin jechu jira. Ajaa'iba qabdaatiin maa har'a jetteeni saayuma kiyya kan wajjin nyaadhee hojii dhugu wajjin. Gurbaa san jala hin deemini. Caaltuu taa'i. Caalaa taa'i gurbaa jala hin deemin. Caaltuu if kabaji saayiba kiyyaanatti hin dhufin afaan kanaa walis cabsaan. Akkana. Sii hime amma booda. Isaa onnee sitti hore haa duraan akkana godhan. Sii hime amma booda. Maal naaf hin taane duraanuu siin beeka. Sodaataa balaa. Oomisha isi jaarsaana harafuu bishaan naaf jechuudha. Assalaamu alaikum jaala. Waalaikum salaam. Jaarsa namarraa dalagaa qabda. Salaamta salaamtaa maaliif jettaan ji? Olarra ta'e. Salaamtaa rabbii maal qabdi? Ollaa hojii jireenya nu dorgin kaa. Fayyaan qabdu ati. Aboo qaayimni ati dura. Maal jettaan jaarsa kiyyaan? Dalagaa irraa qabda. Ka'ee bo'ootiin jaartii ta'e ol naqadhu. Hayyee hayyee waliin Jaartii ta'e naqadha. qabadhu. Hayyee hayyee amma dura si rakkise maaliif si Eena. rakkise deem? Na rakkisee jira inni. Hayyee hayyee alla magan tiyya naa qabataa. Akka kaayettu nu gube rabbii isaa haa gubu kana gubbaa. Tani tana maaf irraa ni galgala akka nama mucoon tun halkanii guyyaa yaa'uma itti gooti. Falfaltuudha ittiin jaartiin isaa. Maali inni duraan nama nagaate mucaa coraa irra fitti amma doon tana faa gwallaan. Silaa firraa eefa irra wayyaa'u. Dhiiroo yaaduma isii kan kana godha dhiiroo mucaa kana. Yaaduma isiitu akkana godha haa hiraarsu ta'e. Oo ajaa'iba walleenuu innis waan na kophatti haasofsiisuu qabaan isaa walleenuu. Ganamaa galgala akka jala dhaabbatti. Ani isaa hundi shakkee isaa waan dhugaa rabbi. Way ajaa'iba caalaa. Gurbaan kun hin amanamu. Ta'eetii mee huccuu tana jijjiiradhee jala deemee bakka inni dhaqu hunda ilaala dhokfachaatumaan jala deema malee akka isaa wajjin jiraachuu hin fedhu ani. Awoo jaartiin na guddeetiin dhufeetii gaa dafii amma ni aana. Haa? Dafii ni aana. Maal naa ta'e siin jettu? Yoo qaban. Bakka ciriif ciriif ati. Way kun as jira ammas. Hai aboy. Qoy jaarsa kiyya maaliif hin fayyadne ati? Ganama. Ay, tara tara hin sodaate. Dhuftee gaafa si. Aboo kai mataa maal jira saani kai mee lafaanaan mana sirraa jira fikireen ani kotti. Aboo jaarsa kiyya amma booda ga'ee Nama maal ta'e isaan jiri kan booda sirraa jira. Mana fikireen mana sirraa jira qonna jala dhalaa sirraa jiru jira. Nagalakki raawwachuu namaatiin kan naaf. Awwa saayiba kiyya akkana. Ajaa'iba qabdi gooton. Rabbumaa gube gaa mucaa. Awwa.